Wal faarsuu qabsaawaa ta'e, qabsaawaan gandummaadhaaf qabsaa'e qabsaawaan miti. Let me tell you that. Tokko qabsaawaan ani gandaaf qabsaawe, gandaaf qabsaawe, qabsaawaadhaaf hin jiru, ni dogoggortan, ni dogoggortan. Nama haga inni du'utti faarsuun inumaa dhoowwaadhaan isin jaawuu barbaaddan. Nama isintu nutti dhaadheessee, nutti akka baandiraa Itoophiyaatti faarsee faarsee nutti ol saqqale. Dhaaba kana booda wal faarsu, wal abaaru, wal ol qabu, wal qaqqabu dhiisa. Qabsoon teessan ganda abaaruu fi ganda faarsuu fi ganda xiqqeessuu fi ganda ol qabuu fi qaqqabuu taate, waliin deebitanii wal nyaachuu taate, osoo uummanni keessa nyaatee hin quufin mee gandaan dhaaddattee ganda keetiif maal goote? Mana barumsaa ijaarte? Gandi ati akkanatti mataa afaan guuddattee fi dhaaddattuuf kun maal taateef? Guyyaa meeqa beeloyteef? Guyyaa meeqa beela baaste? Guyyaa meeqa alaa manatti goote naa hime? Mee namni illee silaa ganda isaatiif waa godhe haa ganda saniif waa dubbatu hin jirtu, sunuu mataa qaqqabatee deema. Namni yoo waa dhugaadhaan sirriitti waa hojjete ani qabsaa'oodhaa siif hin jiru. Namni saba kanaaf beelawee, du'ee, rakkatee, hidhamee, kijiba kanaan wal qabsaa'ummaa fi jinijaankaa maqaa nama maxxansitanii, kijiba kanaan wal jeenoomsitanii, gaafa kan garagalee ablee ati qarteef hin siqala. This is the disaster he causing. Dhiisi wal faarsuu, dhiisi wal abaaruus. Mee namni kun haanuma jiraatu. Hojiin isaa isaa haa dubbattu, dhiisaa nama. Wal isin faarsinaa, wal isin abaarinaa. Amma qabsoon teessan tana taate. Finally, finally qabsoon ummata keenya wal abaaru, wal faarsuu. Come on, man. Is this is what we our people died for? Qabsaa'onni keenya kanaaf du'ani. Kanaaf wareegamani. Kana galatni ummata keenya, kana galatni abbootii keessanii, gara kana galatni hawwootii keessanii, ol deebitanii akka jeenatti Feesbuukii fi TikTok biratti gandaa fi saba sabummaadhaan wal qoddanii wal abaarsuu fi wal xiqqeessuu fi walitti dhaaddachuu kana. And sometimes I wonder, maaliif uummanni keenya kun yeroo hunda, maaliif nuti gabrummaa tana hoggayyuu, maaliif gabrummaadhaan adda bahuu dadhabne gisee laatu. Edaa xiqqashu yoo qilleensii Rabbiin nutti tolche, haalli yoo nutti mijaa'e, ka biraatii miti, ka duris ka nu dhibu ifumaaf walitti deebina. Mee bara kana keessatti eenyu ka nuti himannu? Diinni nuti himannu eenyu? Kaleessaas kan hojjeese, kan nu ficcisiise obboleeyyan keessan, abbootii keessani jechuu hin dandeenye, obboleeyyanuma keessan, maatii tokko, ilmaan abbeeraati, ilmaan eessumaati, ilmaan kanaatu garaaf bitamee wal ficcisiisee ummata keenya gabrummaarra akka hin baane godhaa jira. Arrallee wanti diinni nu godhe daran kan nuti wal gooneetu irra guddaa. Arra hiree yoo argate dura namni obboleessa irratti if laala. Arra namni yoo qabeenya qabaate dura hawaasa isaa beelaan dhukkeetti kaase. Is this is what is bilisummaa? Let it be not bilisummaa then. Yoo kun bilisummaa ta'e, bilisummaan haaftu. Yoo bilisummaan duraati gaafa bilisummaa argatte gandaa fi dhaaddachuu, gandaa fi sabaan dhaaddachuu, zarmaan zarii teetiin dhaaddachuu, garaadhaaf bitamtee uummata kee ajjeesuu. Is this is bilisummaa? Let it not be bilisummaa, man. This is not bilisummaa. This is gabrummaa dero. Dura gabrummaa mataa ofiitirraa bilisoomi. Eegas booda bilisummaa nagee argatta. This is what we never have bilisummaa dero. Dura nama gandarraa bilisoomi. Gararraa bilisoomi. Zarmaan zarirraa bilisoomi. Shanyummaa fi gandummaa garbeejummaa bilisoomeetu bilisummaa dhugaa sana argata. Uummanni ulamaaleen akkas jedha. Dura mootummaa qalbii tee keessa dhaabi. Bilisa ta'e dura. Gandumarraa if bilisoomsi dura. Shanyumarraa if bilisoomsi dura. Then you talk about bilisummaa. You don't even deserve to say bilisummaa, bilisummaa. I'm very sorry, my brothers. I got emotional and I got crazy because I hate people who that says ani Oromoo fin dhaabbadhe jedhee zarmaan zariidhaan addaan nu qoodu. I hate them. Dhugaan siima. Haga garbeeja jibbu jaran hin jibba ummata gandummaa fi zarummaadhaan deemu. We never fought for this, man. Kanaaf hin dhaabbanne, kanaaf miti ka dhumaa jirrus, ka rakkachaa jirrus, kanaaf miti ka rifeensi nurra dhumee madaaxaa taane deeru. This is not what we fought for. This is not why I became bold, man. Gandummaa fi miti. You understand? You need to stop this, man. Salam alaikum. Thank you, bro. In aarreen aartee jettanii maraatina. Amma Jawaartu wanti isa aarsee jechaa jiru kunidha. Jawaar yoo maare aaree reedeedhaa gadi ba'e. Akka waan Jawaar dubbataa jiru tokkotti, akka waan Jawaarii wajjin haasaa jiru tokkotti. Ofumaa keetii dubbattee ofumaa keetiin fitin malee. Inni naarra dhiisan jenneen waa kan ka'e suma yoo argeenu shakkiidhaan mallee inni. Wasa ergees immoo nama keetii kanaan deebisu xabshii kan keetii kana jechuudha. Sii galee. Nagaa kana gogaa kana fuutee guddifta, gogaa kana fuutee samii kana obbaafta. Namni dikkeetti du'aa kutate kun jechuudha. Teessee abaarsaan uummata nyaattee deemuun malee kadiri. Waa tokkotti waa ilaalaa kan qabne beektaa. Sii galee. Amma iddoo arfaasee jaallatte kana yooma arfaasee hin jaallatin jechuudha. Yoo jaallatte maal rakkoo qaba? Yoo argatte jaallachuu dandeessa sa. Dhugaadha jaallachuu ni dandeessa. Yoo jaallachuun immoo nama ofii olii nama nama mararu jaallatan garuu. Argatteen immoo allaaha namni yoo immoo hin jaallatin haa deemu. Ikkoo bara Jawaariin kana nan dammaqsan jedhe saree yoo yoon gaala dammaqsiti jedhe namichi ofumaaf gaggabsiti malee. Ofumaa keetii duttee ofumaa keetii gaggabaarta. Ofumaa keetii haasofta kan Jawaariin arrasuusi kan itti aaru suma inni waa tokko hin jedhu. Ikkoo ati Jawaar irraa gadi kan yeroo kan si qabee jiru ijoollee Arsiiti yeroo qajeelfadha kan muuziqaan kee. Si kuman qabu. Takkaa si arrabsees hin beeku. Takkaa si faarsees hin beeku. Ikkoo bara geessitee Jawaaritti of fiduu barbaada artuudha giddiidhaan. Sis hin beeku, sis faarsee hin beeku, sis xiqqeessee hin beeku. Isanni si faarsuu si xiqqeessuu dhabee dhaattee akka inni gidee tokko maqaa kan kee dhawuu gaafate. Nuu gala bari'aan garuu inni immoo didee maal godhare? Iddoo immoo jaartii nama nama jalatti ta'u godha. Ogguu dhiitee haadha Jawaariin xiqqeesse jechuutti of barri. Fuute dikkee keetoof dikkee keetoof diddee barate dikkee keetoof dibaartariis ijoollee kan keellee na rabsiifte jechuudha. Ilmoo barate bara amma bira darbite of arrabsii bira darbite ilmaan kan dhala kan kee abbaa kan kee arrabsuu bira geetta bara. Garuu ati ofumaaf abbaa kee arrabuma arrabsitati. Ilma haadha waliin rafe namaan jetta jechuudha. Nama nama akkamitti namni haadha qabu haadha namaatiin akka jira kun. Ati haadha kan kee wajjin raftee ati garuu akkamitti akka jira namni namni haadha ofii haadha ofii jaallatu akkamitti haadha namaatiin akka jira. Jawaariin qeequu barbaadda. Jawaar nama qeeqamu. Jawaariin jechuun nama qullaa gabaa keessa deemaa jechuudhaan garaagarummaa qaba. Maaliif nama miidiyaa kana roon nama siyaasaati waan ta'eef abbaan barbaadu mukatti cabsuu danda'a. Gaafa arrasitu waa'ee jaartii, waa'ee maalii, waa'ee gosa isaa, waa'ee Arsii wanti sagaltu jiru Jawaariin kophaa ta'e dhukkee irraa kaasi akka siyaasa isaatti. Akka obboleessaatti san kabaja isaan xiqqeessin ati akka Oromoon si jaallatu beeki Jawaariin akka Oromoon jaallatu beeki akka nama tokkootti akka nama guddaatti akka nama guddaa qeeqaatutti qeeqi. Namooma kun namoonni wal qeeqa akkanatti. Garuu akka kan kee ofumaa ta'e ofumaa kee gaggabsini. Ofumaa biyya ta'e ofumaa gaggabda. Ofumaa biyya ta'e ofumaa machoofta.